Safara gara keennaa kanamu. 15 ብር እ Safara kamitti jettu? Dhugaa rabbii ani ashitti si galee inni waan hedduu tujjaara ta'eef waan akkana hin fedhu si galee waan xixiqqoo kana hin baranne ani immoo hiyyeessan na guddise. Kanaafuu amma wanni godhuu qabu sarratanyaallee barbaadataa jira, manallee barbaadaa jira. Mana Meeqa kafalta kireeffachuu. Sarraatanyaadha? Meeqa kafaltaa? Doolaarii 400 ni kaffala baatitti. Doolaaraan. Namichaan kee maal nyaachuu jaalata? Namichaan kee ani nyaata wayituma ofiif godhu guduunfee si ergaati. Kalaas 400 sannaan kafaltanii? Maali ati maaliif dhiisi kalaasina hin haala gabba. Doolaarri 400 bar birrii guddoodha. Birrii guddoodha garuu yoo ta'es yaa'u akka miidhamaati si galee isa jedhe gaa maallaqa kiyyaa miti isa jedhe si galee anaa miti. Maashaallah. Maashaallah. Isa jedhe. Innaa akkasitti sarratanyaan barbaadaa jira, manan barbaadaa jira, kunoo halkanii guyyaan deemaa amma mana lama laalee maadii dhaala moomin jedhama. Amzaa gaafadhu sitti hima. Birriin jiraannaan maaliif namallee hin barbaaddu bar manallee birrii maatu barbaada. Namnis barbaadaa jira bar dallaalaaf kaffalee dallaalillee barbaadaa jira anillee barbaadaa jira si galee. Maashaallah wallaahi uummanni haftaamii ta'e. Yaani Sarratanya qabdan isin hundi ada. No, hanganaa qaxarachuun deemaa bar inni dhufnaan. Malee amma hin qabu. Amma garuu kan wallaahi ji'atti dhuftee atsaddaatee deemtuun hin qaba yaa. Ji'atti gizee tokko doolaabii kaastee mana wanni jettee kan deemtuun hin qaba. Inni dhufnaan immoo rakkisaadha sii galee. Manni kilaasii meeqa? Mana Kilaasii lama atsaddaatee deemti. Kilaasii 2. Kilaasii lamaaf fiddeere? Kilaasii lamaaf ji'a keessa. Galaarra jira kaaffee kana namni hin beeku si galee ammas galeetiin. እና ሰራተኛን barbaada si galee. Wallaahi waan bareeda. ደስ ይላል። በጣም Oromo. Ayyaanaan tiyyaaguu uffata miiccaan harka qeensanarraa fiixee yaakii bishaan tokko badee gassaalaan tabalaasha dhiyoota. እንዴ wanni jedhi ka ati maali gassala automaatikiin bitattu? Wallaahi. Uummanni kun birrii eessaa guuraa jechuudha. Automaatikiin bitattu. Nafsee lamaaf jecha gassaalaa waan ga'u. Osoo gassaalaan hin jiraatin harkumaan miiccatanii bara. Ani harkaan miiccuu danda'a malee sabiyyummaa kootiyyuu akkasiin guddanne biyyatti. Biyyatti gassaalaan miiccaa turte yaadu. Eh? Naanta biyyi jimmaa tun dhugamaan mootiidha ka'eedhaan uummanni gassaalaa qaba. Gassaalaa qabdanii isin biyyatti. Wallan hin qabnaa habiibti haati kee. No እዚህ ሰው አለ። Wayitati biyyaa baatuu fi gassaalaan seenee. Gassaalaan ni jira biyya alaatiin nu dhufe nu Turkirraa. Yes. Bakka biyya teennatu garagara jechuu gara keessaniif garri Dur. Keenna garaa fi biyyi teessan. Eh? Fattuush Itoophiyaa keessa jirtii biyyi teessan. Yaa Itoophiyaa keessa garuu gassaalaa malee hin fayyadamnu nuti automaatikii fayyadamna biyyattis. Safara keenya keessaa manni keenya ammas gimbiidhaan. Wallahi jedhu. Qoyaala tokko waan xalabaa. Ittiin duniyaa kanarraa na fakkaata. Ashitti hinaaffaa dhiisi. Wallahi hinaaffaa miti rabbi haa dabaluuf hinaaffaa maaltu fide bakka kana. ትዕግስት maal jettere akkasi bar mana keenya intini jira si galee gassaalaa jira. Si galee intini furumii beektamii furumii daabboo xabbasu faa isa jira. Okay. Wayii rabbi. Waan jira mana keessa si gashee jaartii yaaduu. Maa networkii hin qabe. Maal cata ስልክሽ ስልክ የለም? Tap tap godhaa deeme. Maal naan jettaa jaarsi kiyya ganda kana dhufuun qabuun jedhe an sii galee innis hin barbaadu jedhe hedduu tujjaa. Mee networkii kee sirreessi. Ati ka jaarsa keetii dubbatta atuu tujjaara natti taatee jirta. Okay, networkii kiyya sirreessaa immoo. Sila mobaayil. Maal addaan baafachuu Waan ati naan jette koo. Maal addaan baafachuu barbaadde? Waan ati naan jette addaan baafachuufi. Kan isin jedhe jaarsi kiyya. Ka jaarsaatii miti qoy mee jaarsa dura iyyuu dubbiin biraa dhalatte hafe. Allahu Akbar. Barbaadaa Hamzaatti naa hime yoo diqqoo namni sarratanyaan jira jedhee sitti hime naa jedhi na Hamzaan. Hamzaa fi sarratanyaan walitti dhufeenya hin qabani. Maa namni sarratanyaa qabu baay'ee jira biyya tana keessa jaraan hin gaafattu. Sarratanyaa 200 dalagduu miti kan hin barbaadu birrii qaaliiti. Barbaaddaa? Yaa birrii baay'ee kennuun barbaada isa xixiqqoo kana naan tolu poolisii masii. Waan ashitti waan gaarii kafaleeti ittiin wanni jedha. Rabbi si haa laaffisu kaa'uma hundaafu. Akkam jettanii? Allah. Affeera akka yaadaatti mi Hamzaaniin dubbadha. Nama baay'ee nama nama takka jaarsa kiyya arguun barbaadu. Namni takka ani hin barbaadu. Affeerraa maaltu fidaree namni takka arguun barbaadu eega jette. Affeerraa tun ta'in hin jiraami. Nama sadii filadheera. Nama sadii moo afur filadheera keessa sanuu turee isaa wajjin jee tokko taa'ee axxaaxaamee yaada walii baannee kaanee. Sila. Akkuma keetii Harargeedha ka ijoollee Harargeeti garuu dhalatee kan guddate Ameerikaatti. Jechuudha. Ameerikaatti dhalate ture. Dhaga'uufa. Maal sii fidee haa dhufu natti maddu ashitti dhugaa. Laa laa laa. Nagama isaatiin. No nagama isaatiin si biraa ga'u caaltuun sani obboleettiin teenna gammaddee arguudha wanti guddaan nu'iif. Galatoomi galatoomi ulfaadhu yaada keetiif. Wanni sii naa caalu hin jiru waan feete. Galatoomi galatoomi. Osoo nama biyyarraa dhufu taate bachoo buraatoo jedhaayyuu garuu gara nama biyya guguddoodhaa dhufu kana uumaa itti dhaamadhu hin jiru. Lallish. Dubaay yaa. Wallaa biyya yaa biyyatti gassaalaa qabnaa ashitti mana keenya intini furmii qabnaa furmii daabbootti bilcheessan daabboo takkaa nuti intini irratti bilcheeffannee hin beeknu maal maqaan isaa wanni irratti bilcheeffannee hin beeknu. Eelee irratti hin bilcheeffannu. Takkaa an bakka si galee mana keenya. Ani gassaala otomaatika jedhanuu dhiyoo arge. Mana jalqaba mana maadaamii gaafan seenu gaafa mana maadaamii seenu gassaalaan waggaa meeqa dura gassaala otomaatika miti. Kana Taphannee Nasraa beektaa jennaan hin beeku naan jette feemasiidha bar isillee. Feemasni bar waliin fadhu akkuma qabsoo. Ijoollee ganda keessaniiti bar. Feemasni waliin fadhu ni beekta si qofa. Tiktookii kanarraa shamarran gurguddaa eenyuun beekta warra heeruma ga'e jennaan haadha faaxee beekaa naan jette Nasraa beektaa jennaan hin beeku jette. Kan heeruma hin geenye ani warra heeruma geeyettee. Laa jechuun warra heeruma bira tare jedhan soori. Kan heeruma bira hin tarre kan ganaa ni hin geenye agartuu waliin. Mee ol ka'e. Dhagee waan siima. Ol ka'e dura. Dhaggeeffadhu ati na laaloo obboleessi kamin nama laalaami. No jechuun uummatatu Nasraan kaartoonii rakkabattee naan jedhe dhugaadha moo soba dabbaan kee kama noormaalii an beeku san immoo hin rakkabatte ka'e dura. San jaarsa kiyya hin garsiisa malee ani obboleessi kiyya hin garsiisu. Ma waa huccuu ofirraa baasisin jedhaa jira ka'i lafa. Dhaggeeffadhu baasitti himaa yaada aslii dura. Oliin kaawwata. Dhaggeeffadhu mee. Argitanii amma warri reef hin sobdanaan jettan. Intaloon badamni sun bar kabajaa waan aan hin qabneef ol ka'u argitanii Nasraan artistiin guddaan beekaman obboleettiin kun ol ka'aa jette argitanii mina hin sobu laala anam badabtittiin Nasraan beeku jette sun ol ka'uu didde argitanii. Innaata gare indeenne himi dhagaafadhu. Tamriinaa dhuftee olaa galchuu? Laa an ciqiciqii beera baay'ee wajjin hin barbaadu mana kanattuu mataan na dhukkubee shamarran wajjin gala. Ijoolleen xiyyaaf jaartiin xiyyaayyuu mataan dhukkubsanii sagalee beera baay'ee hin barbaadu. Hayyee. Dhagge waa sitti hima asliyyee. Dirqama isin siimuu qaba keessaan sitti himennaan silkiin irraa naan bilbileeme. Kalee naa bilbili isin hin kenne kommentii jalatti. Ma akka nama jaalalli si qabee akkana akkana wadala irra deebi'ee bakka biraatti si qabee ammallee iyya laala. Wallahi laazim asli. Wallahi. Rabbi garaa kee garaa haadhaa godhe bar garaa laafta hayyee. Yaa asli Waan wallahi. rakkoo qabu. Asli nama jaalala na caccabse wallahi dhaggeeffadhu sitti hima. Himi. Ani namni tokko jaalala na gaafatee jechuu jaalala karaa sirrii jechuu. Hayyee. Amma imimmaan ija na qaba garuu rabbi naa gargaaru malee. Homaa rakkoo hin qabu lubbuu himi. Footoolee na Walumaa furu. erganii footoo kiyyallee ergee fi wal fuuna naan jee eeguu footoo innis na ergee anis kiyya ergee booda viidiyoo na ergi naan jee milee na cabse. Viidiyoo of waraabee ergi jedhaa. Wallahi viidiyoo na ergi na waraabi na ergi naan jee yaasli. Footoo isaa bareedduu natti ergee nama bareedaa qashxii kana wallahi laazim sii galee. Footoo diya keessa laalee tarra bareedduu ergee fi meeqa footoo waraabii na ergi naan hin jiru seeta. Viidiyoo. Wallahi laazim asli. Miira keessa galtee of waraabdeere. Oskaa meeqa ani namni hundi addunyaarraa wal galchuu jira viidiyoo wal waraabanii wal erganiiti. Zamana namni hundi qaramee anaa miti badawni fadhallee qaama si fuula si nama dho'isu eegalte viidiyoo naa erginaan jettaa jennaan. Maal rakkoo qabaa naa erginaan hin jiru seeta. Kuni viidiyoo sirraa waraabbateetiin ganama galgala dhiiga sidhaa booda habiibti ofirraa bilooke. Tawbadhu. Wallahi yaa aslii kiyya buloo godheetiin jira garuu barreeffama feesbuuka poosti godheetiin jira. Barreeffama inni viidiyoon argi jedhamu. Wallahi laaziim. Shamarran namaatti qixaa'uu dandeessu sittiin himadhaa keessaa na dubbisi siin gannaan didde garuu na dubbisi keessaa nayyee ani humaa miti ni gorsita. Feemasiidha. Ati ni gorsita walumaa galatti maqaa si nyaachuu deema namni sanii wallahi keessaa na dubbisi warabbal kaaba. Hayyee. Firraa kana dadhabeetiin takka lama sadii afur bakka asirratti nama jee murteesse wallahi laaziim. Itti muddanatti hime. Bakka baganatti. Wallahi. Eessa jira biyya faranjii jira? No ati akkasin jedhin amma bakka jiru nan gaafate sumatti nima respect hojii. Ragaa Jechi yoo biyya faranjii jiraate leencafaa buusisiise irra taraafi bar. Habtaan Ragaa babirru. hundaan sitti erga ragaa wajjin akka maqaa isaatii hunda wajjin akka shamarra biraan gowwoomsine. An silaa namni na gowwoomsuu hin danda'u. Harki hanna bare dooluu sossowaa jiranii shamarran Oromoo akka fafeessu hin barbaannu. Adabatti goota, okay? Tole hayyee. Yaa. Yaa, serious asli. Wallahi an takkaa sikki jibeen beeku sikki jibaan jiru qum nagar. Because ani waraabeen erginee fi garuu nama biraa yoo gaafatee heeruma oolche gammachuu addunyaa irratti irraa fuudhee waa meeqa balleessa. Waa meeqa. Dhalaan gowwaa jirata namaa gowwoomtu sii galee haa. Kanaaf wallahi sitti baarrifatin ammoo guunsii ayyee. Hayyee. Jeegna ta'in. Yoo diyaaspooraa ta'e fa'aa bareedayyu. Doolaara maqaa ofii haa tattaratu. Yaa Rabbi diyaaspooraa godhi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi hiyyeessi biyya keessatti biyya Arabaa homaa kafaluu hin danda'u. Yaa Rabbi namicha Shamarran kana. keenya laal isinin jaaladha. Diyaaspooraa taanaan wallaahi billaahi diyaaspooraa taanaan Rabbi nan dhiisin takkaa maallaqa naa erga takkaa leenca naa kenna takkaan dhiisu. Bakka Kakadhee mara kun nama 5,500 irratti. Shamarran ta'iftan sababa viidiyoo if ajjeeftee jira. Ta heerumarraa abdii kutattee jira. Ta heerumtee osoo halkanii guyyaa jaarsi ta gaafa akkasii viidiyoo kee akkana gootee ergite jee yeroo hunda coraa sirra solloisuu jira. Isinii galee qaama dura godhame. Akkasi dhiiga. Inni mana seksiin deemu haga shamarranirraa hudduu gurraattii fi adiif daalatti walii guuree laalaa bulu. Safuu moo? Koflin booda ni rifattaan koflimee. Ni rifatta booda. Wallaahi. Ani raahmatan godhuuf obboleessa kiyya turuu yoo ta'e haftaamii fa'a taanaan haftaamitti garaa jabaadha. Bakka akkas naa sii baase ani. Foota wajji sii erga. Naa erga haftaamii wallaahi ani waan haga haftaamitti garaa jabaadhu hin qabu yoo miskiina ta'eera taraa mana. Ramadayyoo nan kana isiniin godhe maalin isinii godha ani fiidiyoo silaa kaffale dhufeen ergu silaa waan biraa taate illee akkas. Dhalaa an didee.